Anna arrabsuu maaltu haqatti godhe? Ammee miskiina tokko gargaartee beekti, rakkataa tokko godhe. Maaliif na arrabsiti? Si galee? An manguddummaan dhufee isaan jidduu deddeemu jira. Mee isin hundinuu maqaa baalageetiin kantiibaa isin arrabsinaati. Gaafii gaafachuu qabdan wantiidhaan seerumaan gaafanna. Nus warra biyya keessa jirtan si galee warra hundaa wajjin wal nu shalaydanii sharmaakkee fi hundaa wajjin waliin nu shalaginaa. Si galee? Aboo jarri dhaggeeffadhu Anne. Dhaggeeffadhu. Jarri kun hundi Deebiidhaan jarri kun hundi daareektu godhanii kaleessa na ni jira achi arrabsuu jala. turan. Dhaggeeffadhu na Kaleessa arrabsuu ni jira achi jala. Dhaggeeffadhu na arrabsuu turan. Maaliif arrabate? Maaltu arrabate? Dabbaal gaafiidha sii deebisa moo himata sitti dhiyeessu jira akkamitti dubbii Ani xinxilti? qoy qoy qoy. Gaafii deebisaa eega kan namoonni dhaabuu dhaaban. Dhaggeeffadhu Obsi dhaabu. Irraa baasaa carraa naa kenna. Anni Lakki hangizeen ati dura siree eeggataa dhaabbadhu. Dhaabbu ati siree. dubbadha ayyee. Gaafii hogguu si gaafatan aanne gaafii akka gaafiitti deebisaa kan. Himata yoo barbaadde immoo himata eega fudhadhu. Amma wanni si yaamaniif si barbaadaniif gaafii fi deebisaa. Waan ati yakka yoo goote if yoon godhin irraa itti fittistu takka ammoo sirratti jiguu jechaadha. Kana deebisi. Ani sifin gabaabsa. Inu akkana goonaaf. Ani sifin gabaabsa. Rabbi sodaadhuuti. Ati nama guddaadha. Qoy guutaa. Mi'a. Please saatii keenya hin gubini. Woomaan asi gaafadhu qofa naa deebisi yaadaa fi himataa fi komii barbaadde haasa'e. Ani ati duniyaa wajjin wal dhabdee ni qabdaa lafarratti. Takkitti qofa naa deebisi. Tokko. Wal dhaban qabu. Arraba santu na aarsee malee Okay, wal qabda. dhabaa Ayyee hin ayyee qabu. ayyee qoy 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 qoy. Okay, gobas ayyee. Shaarmarkeedhaa fi duniyaa wajjin aaneen lafarra wal beekamu wal hin beeku. Wal beeytaame? Ani duniyaa wajjin irra firaa'u isaa wajjin wal lolamu. Okay, ayyee sun dhaabbadhu. Okay, okay, ayyee. Mana hangaatu keessa Faatii ol hoggaa naqina. jaarsummaadhaaf Faatii ol naqina. seente qoy gaafuu takka. Aanee kiyya qoy saatii si kennuu deema. Ani sirraa fixadheetti saatii si kennee sirraa mutii qabadha. Sin dhaggeeffanna hundinuu. Qoy ayyee. Hoggaa mana hangaatuu seente san hangaatuu fi shaarmarkee si dura waa waliin ga'ee si dura mana san seenan immoo isaan wajjin seente ati immoo dura seente. Shaarmarkee si dura seenan fakkaata. Akkasumaami? Wal arrabsanii wal wanti Wal sharmaakkeen arrabsanii walirraa quufanii inni sun si dura immoo si booda. Na dura malee amma guddummaan dhufe. Si dura okay. Waliin arrabsu. Okay, si dura ayyee. Hanganuma sirra barbaadan. Si dura. Shaarmarkeen bakki itti duniyaa arrabsee mana keetitti moo mana hangaatutti? Sharmaakkee fi wanti mana kiyyatti adabadhaa jee lolee. Okay, asuma naa dhaabbadhu ayyee. Ayyee. Okay, ayyee. Yaadni keenyaa galaan. Mana hangaatuu keessa jaarsummaadhaan turteeti manni sun cufamnaan mana kee banattee wallabdee akka turte sanirraa gorsaa turte. Galatoon. Gorsaa Gaafa ati ture. mana kee banattee mana keetirraa haasaa turte san si galaan ture baraani. Gaafa ati mana kee banattee mana kee haasaa turte sani hoggaa shaarmarkee kee keessa dii ol duniyaadhaan jiru duniyaa mana san keessa turte shaarmarke. Ane. Wajji turane wal wajji ta'anii wal haasa'u turan jidduutti waliin muufatanii waliin zallala. Okay. Malee Duniyaan ani keessa jirti. isiinis gadi buune achuma jirti mana banatteeti waliin haasawaa turanii an usuma wajjin haasawaa jiranii dhimma dhuunfaa isaanii ol baafatanii anaas keessa naqanii miira saniin na arrabsan. Okay. Ani fiidiyoo siifin kan akka isin keessa hin jirre duniyaa Gaafii achi tokko keessa qofa naa jirtu. gaafadhu. Gaafii tokko qofa naa gaafadhu. Riikardiin ni jirti. Viidiyoon Jira. ani hoggaan ol seenee dubbadhu dubbiin tiyya guutuun ni jirti. Mee maal jettee si arrabsiteeti? Ani warra azaabaatii miti, ani wallistuu miti, ani sharmuuxaa miti, ani sakaaraa miti jechee san kanaan jeeb arraba kamiin isa arrabsee haana naa gaafadhu tokkicha kana qofa. Qoy nu sanii miti. Ani an fiidiyoon sii kannaa amma jecha kana naa amani. Yeroo Amaaraa nafxanyaadha. Amaaraa wajjin dalaji shaarmarkeen duniyaadhaan jiru duniyaa mana san keessa jirti moo buute? An miira wal juma turan ree. Naga darbee jira naa si deebisa. Naga darbee jira. Fiidiyoon sii kannaa. Ani Wallahi na eegaan Darbee bu'ee jira. inni ol seene. Wallahi na darbee jime duniyaa. Aboo An laal. Wallaahi Wallahi na na darbee darbee jirti. Qoy qoy. Wallahi Qoy na ani darbee jira qoy duniyaa jira. dhageeffadhu. Dabbaan. Dhagaye garaa Dabbaan. Qulqullinaanin si hojii haasa'u jira jiime an dhugatti an si aarseetiin jira moo caluma jettee na tuquu feeteeti. Sin arrabsine. Ani Aanee nam sanitti tokko keenaa hin qoy. Tuqne. Duniyaa anaa dubbata. Dabbaan anaa dubbata. Diinaawal wanti jaalle kana hojii Dhaggeeffadhu. wallabbii yeroo dheeraa qabnaa dhiis. Jaalle na judduu Okay, seenii. jaalli mee kutaa gadiisiif. Ani nin jira, ani nin jira. Ragaan barbaanne qoy haa mutura inni mormine namanne qoy haa kutaa. Qoy qoy kutaa ragaa No, dabarsi. amma Ragaan kana namoota si wanti jira. Ani ni Naayili atis Qoy geelee siiti dhaab. Tokko tokko faan fiidoo si Geeleen kannaa geelee jecha kana qofa naa siiti dhaabbuuti. Haqa Yeroo barbaanna shaarmarkee malee keessa di duniyaadhaan jiru san shaarmarkee duniyaa mana san gubbaa jirti moo hin jirtu? Loluun turreen isaan isaan. Fakkeessaan jiru Dhalaa waan asii gaafate naa arrabsita deebisi. jee Duniyaan lolee gastii gadi gubbaa ni buusan jirti isaan. yoggaa shaarmarkee waan san jiru. Ni turtee wajjuma wajjumaa Obboleessa kiyya waan asii gaafate naa deebisi. Hin jiru. Ani hin jiru. Shaarmarkeen Inni yoggaa fiigee duniyaadhaan waa jiru duniyaan asii gubbaa jirti moo hin jirtu? Sharmaakeen eenyu? Ane jecha kana Achi naa amani. gubbaa turte. Achi gubbaa turte. Shaarmarkeen yoggaa duniyaadhaan waa jiru duniyaa mana keessa ni jirti moo hin jirtu? Achi turte. Gubbaarra turte. Wallahi jime qoy qoy duniyaa duniyaa qoy Wallahi. duniyaa qoy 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 mee wallahi jaane. Achi Okay, achirra fiidootti turte wani hin warra beekne. nama tokko naal deebisa. Gastiisan gubbaa jirti mi? Egas boodan deebitee moo hin deebine? Yoo jiraannes hin beekne. Deebuu siis hin mormine, dura seenuu Deddeebisuu hin mormine. Jecha san irratti hoggaa inni kophaa isaa taa'ee haasa'u san isin gastii gubbaa ni jirti yaane. Tachi booda takki duraa lakki. Dhiisi. Yaadadhu. Yaadadhu wallahi itti jirta bara. Ni jirti na fakkaatti, ka jirtu na fakkaatti hin yaadadhu. Amma La la la. personally Habibi fiidoo natti sii bana. Annee Qoy naas maal hin sirreessa. balleesseedha dhageeffadhu. Laal naqutti hin jira. Qoy Boodaa seeruu bar naas jirti. hin deemu jira. Ani kiyya maal rakkatta? Moonitara Naas hin mataa deemu jira baabaa kiyya kuta qabdi. kanaaf. Dhageeffadhu. Qoy gaa walii Moonitara amanaa mana deemna. fiigaa Ani ni qabdi. dhiifama. Walii amanaa deemna. Ati darbii Dhageeffadhu. feetu mojotarree haa darbu. Ani abbaa darbillee sin gaafanne. Dirqama si darbillee hin dandeenya. Ani Amma kana mojotarraa anneerraa jira namni si darbuu danda'a. Qoy kuta. Tee dubbii ani hin Wanni beekne asirraa maal barbaade ani dubbii kiyya. maallaytan dubbii ani hin beekne keessa maana nan naquu Dubbii feeta. maallaqaan jiru bar waan ati gochi sitti magira. Ani maal Dhaggeeffadhu isaaniitu boo mana farsoo wal lole yoo dhugaa feete. Ammaa nan eeytan waan Mana farsoo jaalaa eenyu wal lole? Isaan lamaanii wal lole maana nan eeytan. Waa'ee wal lola isaanii sin gaafanne Ammaas namallee maqaa na balleessu kuta jiran qoy. Dhaggeeffadhu. dhaggeeffadhaa isin. Duunii fi sharmaakee wal beeka isaan lamaanii baala keedha dubbii yaalaa jiddu maana nan eeytan. Ani isa sin gaafanne ani. Dhaggeeffadhaa isin. No Ani qoy qoy. Dhaggeeffadhaa. Duniyaa Gara qoy. waraabaatuma deema jecha inni badaa dubbate qaama seeratti Ani dhiyeessuu ammallee nama arrabsu jirtu nama Dhaggeeffadhu arrabsu an ni tasgabbaa'e. maaliif nan eeytan dubbii yaalaa jiddu seenuun fadhu bakka if danda'anii Tiitu nama hafifatan. waliin naqee boo'ina dhaggeeffadhu kaa dubbii ammallee saliin dhiyaate nama An guddaadha. walitti hin neeyni. An walitti hin Tii waliin neeyni naqee mana isaanii keessa nama walitti lola arrabsifte. Eeguutti gaafatama mana bantee gaafa nama lola naqee otuu. No, no. Simboo Ana mooni simboo. wal si hojjollalisi itti gaafatama. Si farada. Ana itti gaafatama yoo siif jaalladha sirba waliin gattan. Manni kun guyyaami isin lachuu bakka takka darbuun qaba yoo si wal dhabdan. Yoo nan deetaan isin qaba. Eeguutti gaafatama No, ree. aa, dhageeffadhu. Adeero, Ani Oromummaan bilis ati nama quraana qara'uu mi nama sheekaati mi? dhageeffadhu. An amma waa'ee kanaa keessa illee nan galchiin. Waa'ee kanaatillee quban qabu. Isaanii tana dura waliin wal beeka. Isaanii Ayyee amala quban kana qabdu waliin waan beeka. biraa takka si Dubbii gaafatu keessa taatee nan mana kan keessatti galchinaa. taate qofaan si gaafatu jiran Hawwanni waan takka si gaafanne. Qoy, akka nama tokkootti Oromummaa waa'ee obboleettii teenyaa sagalee ta'uudhaan wanni narraa eegamu. Mee usmee ati gaafii Sagalee si obboleettii gaafadha. haasaa jiru dhiifama naa godhi. Bakka sagalee illee hin amma dura. Qoy eeguu takka. Bakka sagalee illee hin Duba maali dubbii Abuna tana guddaa irraa ta'e kanarraa obboleessa. barbaaddan maali mindin no Dubbiin taate si gaafachaa maal jirru barbaaddan dubbii ati mana bantee agandaa gootee nama wal lolchiiftee mana ijoollee Oromoo manguddummaa dhalaa akka ati hiriyaa kan bante kee kanatti arrabsiifte si gaafachaa manguddummaa jirra. bane akka ati bantetti manguddummaa Manguddummaaf hin bane banne manaan dhiifama naa godhi. Manguddummaaf hin banne. manguddummaa baneeti qoy ati amma abba manguddoo si araarsuuf dhufte ni arrabsitaa mee takkaa gartee ati arraba akkasii An takkallee tana sin gaafanne waan an si gaafadhe naa deebisu dura dubbii ashannafaan jirru waa cufaan jirru amma aane waan balleessitanii beektaa waan an si gaafatu jiru sii galaa ati nama guddaadha. maal Tasgabbaa'ee balleessitetti kaas jira. siigirree Qoy qoy ammallee na dhaggeeffadhu. No no ammallee Diinaawwan namni waan namaan sirraa hubatu kabaju qaba. jira beektaa as Qoy keessa qoy qoy diinaawwan ammallee namni waan sirraa hubatu qaba egaa namni waan si keessa qoy obboleessa namaan kiyya. kabaju Aane jira guutakka. sillee Aane kabaja guutakka hasigala jiru dhaggeeffadhu kun hawaasa. Obboleessa keenya dhaggeeffadhu hasigala ture hawaasa haas jirus hawaasa waan dubbatu jirtu ammallee namni si taajaba rabbi sodaadhu. Ati nama namni kabaju Haa hin taajjabu seedhaan dhugaan qabadha malee haa taajjabu an maaltu naan Dhugaan jedhu akkana isaan qabatu hin isaanii jirtu bar. hojii nyaate dhageeffadhu isaanii hojii nyaate Ani isaanii waa'ee Mee isaanii kiyya lafarraa sin gaafanne. Ammallee adeeroo laal isaanii dabbaan hojii nyaate isaanii hojii akka fade olte an jidduu nan naqiin hojii naa saayiboota lamaan isaanii Gaafii of kiyya beeka. qofa hojii naa deem please. Gaafii kiyya qofa hojii naa deeman. Wayyaa Uummati goote rabbii. qofaan. Siimutti hin Waan ati jiru goote an qofaan isaan barbaada. lamaan jidduu nan naqinii an akka mataa kiyyatti hin Seentee jiraayee. jirtaa bar siinna dura seenee waliin naqee bar. Ani walitti hin neenye. Keessatti Ergattee dhaggeeffachaa kabajaadhaan. intala dubartii isii bira hin jirre ilmi dhiiraa gaafa arrabsu wayii qitaa turte barat sagalee jira. Badii ture. Wanni san badii ture. Isa Maal qofaa rakkate miti jee kana lolee arrabse isa qofaa miti anneen mataan isaatiillee na arrabsu ture. Ammallee taatu na arrabsu jira. Inni Ragaa tasaatti naa isii uume. Qoy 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 teetirta isaatti dhiisi. Ani An yoo dubartiin obboleettii arrabse qabaattan yoo haadha dhageeffadhu qabaattan obboleettii kitaabni tiyya. tokko fiduu barabdu. Obboleettii fi haadha san dhiirri si biratti arrabsee siin jee baran. Loleeni wanna kun dhala arrabsuun ta'u jee loleeni ay maa dhugaa dho'isu feetan se taa mee Qoy qoy qoy. Wallahi loluun tureen dhalaan arrabsi mee Qoy qoy naayili qoy ane. addittiin geeleesiiti. Ane qoy qoy. Wallahi sharmaa keedhaan dhalaan arrabsiin jee lolleen Dabbaala takka dhaabbadhu. wallahi Dhugaadha. Dubartii egaa inni arraba isaa filatee wallahi hin namni jenne kun hin jenne. dabaluu dubartii hin arrabsan jettee jirta annee keenya siif irra gaabaa. Bakka Garuu haala. jalqaba duriin haqa namni maqaa hadiroo tuqe hin jiru dhiigana si gaafatanii bitamtoota gus jecha isiin si arrabsite Kunoo yoo jiraate gartee amma arraba ta'e bitamtoota isin hin jette malee aannee bitamaa isin hin jenne. anaa miskiina abbooyu malee anaa bitamu eessa gartamne Akkana godhe. mee dhiisaa gaanu Ayyee ta'u. ani ani qoy kutakka. Kunoo Dhimmi dhufaan geeleesii jiru. geeleesii Waanuma ragaa isin si gootan baase malee. dhageeffadhu. Ragaan Akkas ragaan taanaan bar ba'ee wallisaan jira. sharmuuxeetti eeguu arrabsitus ragaan hin jira bar. An isiin bitamtoota isin Wallisaan jettee karaa ragaa azaabaa bahee seena namni wallise hundinuu karaa rabbiirra hin jiru ammaas ni jaatan afaan tokkoon. hiriira siin jedha. Walleen olleen faayidaan qabdu karaa rabbiirra deebi'a boruu Anee keessan xiyya jiraadhaa anee kana xiyya laala Ani wanti barsiifatu jechaa waan jirtu kana waa'ee dogongora osoo hin wallee ta'ini kana walitti hin fidin. Daawaan haada beekamu. marachaa jirta ammaati. Haada marachuu caalaa osoo amma daareektilii obboleettii ta'e dhiifama gaafattee yaa boonaa si balleesse dogongoree mana Caalaa kiyya na siin arrabsan jedhe irra kutakka. malee Caalaa nurra. haada keessa garagaltee Sultaan gartee haada waan bittin dheeressinii dubbii keessa hin jiru eegeette obboleettii ta'e dhiifama gaafadhuuti dubbii keessa achuu taali. Bar diinaawal keessaanis jeeni bar dhiifama keessaan an quban qabuuti. Asirratti jirree sabaa sablammoonni dilli kun guutuun Yoom si yoom dhageeffatu maal jira. jette Amba anne? Takka dubbadhu. isin narra Ane yoo guddoodha ati dhiifama dhiifama dhiisaa obboleettii kunoo teetiin dhiifamaan jette itti dhiifamni waan xiqqaata. Mi'a boroshiidhaan haa dubbatu kutakka anee xiyya. dhiifama jechuun hin Anee xiyya jaanan. kutakka. Anee xiyya kutakka obsi obboleessa xiyya. Ati obboleessa xiyya. Anee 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 pilis kutakka. Waan wal goonu hin qabnu akka wal bakka wal geessu hin qabnu mee dubbii namaa dhageeffadhu hin jarjarini tasgabbaa'ee kutaa kanaan siin jee. No, an maqaa kiyyaniin fadha. Ana Boroshiidhaa jeeroo. garaan kee dubbadhu. An nama laala fakkeessuu miti. Ani laarraa Obsi direedawaa kaane. keessatti ni beektaa Rashiidaa teenya namni direedawaa keessa olii gad fiigee nama fi gaafa sanillee Ane waan gootee fi waan dhiiste amma walitti qalama hin laaqin. Hogguu bakka bakka jiran irraa jechi namni amma tarkaanfii dubbii fuudha. kana narraa dhaabaa dhageeffadhu ummataas Andee. ummataas wali kaasuu osoo hin taane miira keessaan seene namni aaree fi namni gammade waan haasoo hin beeku dhageeffadha. Nama obboleettii xiyya duuniyaa wajji nis ni kabaja nama narra guddooti dhiifama gaafachuu ugguta akkaa miti dhibban hin gaafadha waan hin balleessees hin qabu garuu badiidhaan yoo kan taate dhiifama duuniyaa walaakin ammarraa eegalee dhimma kana keessa maqaa kiyya hin naqinaa. Maqaa kiyya keessa hin seenina. Garuu an dhimma waa'ee nasiyaa just for nasiyaa ammaas nin jaa barus nin jaa dhiiga obboleettii tiyyaa qaama kamiyyuu nin gaafadha. Si galee garuu wanni gaafachuu qabnu seera qabaa fi seera qabnaa waliin arrabsinaa tasgabbiidhaanii seeraan gaafatan malee onlaayina gubbaatti ol baatanii waliin arrabsinaa qofaa fi arraba dila kana fi ajandaa dila kana keessa na naqan. Si galee kun badiin qabdu waliin arrabsinaa namni dhiiga gaafatu waliin arrabsu tokko ta'ee deema. Dhalaan Obbo Takka arrabsinii Dabbaan keessa jala tole teenyee malee xiqqasho dadhabnee jirra jala teenyee dhageeffanne sirrii dhageeffannee obboleessa kiyyaa faana waliin kan itanii mee xiqqoo daqiiquma kudha daqiiqa shaniif yookaanis. Wayi dhimma dhuunfaan irraa qabda. Obsi obsi laali obboleessa kiyya dura dura ani burqaa naan jaan barnoota gaarii obboleessuma keeti. Dura nuti wanni ati wanni asirratti haasoynuu fi waa lamaafi. Tokko si qulqulleessuufi. Lamada nama dhugaa qabu dhugaa isaa arkuudhaaf fi isii fayyisuufi. Tasiiti fiteetiin baana. Obboleeyyan lama waan taataniif jecha. Ammaan durallee waa'ee isii arrabsu yookaan waa'ee isiidhaan waa jechuuf yookaan nama arrabsiisuun alatti waan biroo waan sirratti quban qabneef jecha. Tunis amma gaafa haasoynu sammuu keessatti ammoo lambara tokkoffaa sii barreessinee jirra jechuudha. Bakka takka sii keenya gaafa lamadaa tanumarra sii daana tun dileet hin taatu. Maaliif ati nama meediyaati akka nama bulchinsaati. Namaatu amaanaa si kannata, namaaf amaanaa taata, namaaf afaan taata, namaaf sagalee taata. Waan ta'eef waan irraa ati gootu, waan irraa ati dalaydu guutuu akka nam tokko ittiif hin laaltu jechuudha. Fuunee bakka takka sii keenya gaafa akkasii kana jees hin jenna amata shan boodas. Saniif waan tokko gaafiin jirti. Gaafiin jirtu obboleettii ta'e duniyaa namaa wajjin wal loltee akka manguddootti seente. Okay. Dandeenyaan ni araarsita dadhabnaan addaan mataa addaan qabattee yookaan nagayaan keessaa galta turte. Garuu mana keetti banattee lamada isii mana san keessa hin jirre obboleettii ta'e intala Oromoo nafxanyaadhaa. Si biratti mana keetti ja'ameen intal nafxanyaadhaa nafxanyaa wajjin hojjetti. Garuu ni beekna namni gaafa arrabsamus maaliif akka arrabsamu namoota gariitiin akkamitti akka arrabsamus nuuf gala. Haa ta'u malee immoo nuti sharmaarkeen lallaalle sharmaarkeen hojii isaa hojjeta dalaga jira saba isaatiif rifata saba isaatiif na nama saba isarra quba itti chiraasu hin fedhu. Isin hundaa'uu dalayduu isin godhatee nama hedduudha dalaysiifatu jira. Saba isaatiif akka hojjetaniif jechuudha Somaaliif akka hojjetuuf itti dalagu jiran isaan.